Ani amma kita tahu ya mungkin ana lale badena garana lale bad garas lale laal keessa bararu haddaan tana chance way jiraate haada faate akka jirsana keessa si kaabno barani jedhe keessa kaani la jedhe jechu gitani maaliif isin jedhe kan nama fizikaala kaameraan bareechise akkan isin ka fookaa ilaaltani karaa namni dhudhime sanitti dhidhimina jireenyu mataa keeti sirta Dubai jirta Dubai keessa jireenya kanke fokas ka Saudi jirta Saudi keessa jireenya kanke maaliif jennaan qabeenyi abbaa keetii ama dubartiin tokko qabeenya dhiira takka gaafa heerumtu haasaallee isin dheeresse dhiira san eenyummaa isaa gadi fagaattee hin laaltu maal laalti qabeenya abbaadha abbaa yoo tolte yoo sii tolle abbaan isaa oolaa takka kennaafi handhuuraadha jedhe yoon feene ammoo gaafa waggaa 18 ga'e mirga hin qabu itti gadhiisa jechuudha deemi jedheeni fuutee jiraadho dhiisa ishi gaafas gelaa galtama wata taataati gaafa qabeenya abbaa laaltee dhiira tokkotti heerumte gaafa abbaan qabeenya san keessaa lukkuu takka kennuufi dhabe ati dhiiftee galtama wata taata tokko san dhiirrillee adda Dubaay jirtii birrii hojjetaarti yookaan Saudi jirtii birrii dalagaarti gaafa isiin birrii kana biraa galte atta gootaati adda birrii laaltee fuute yookaan hoteela restoraantii takka keessa hojjetaarti ishi gaafa isiin biyya kanaa galte hoo atta gootaati bar akkuma dubartiin takka gaafa mana takka seentee baate lammaffaallee sadaffaallee seentu jireenyi hin taaneef harkaan wal dhabu ilma dhiiraallee akkasuma mee laalame kajaartii ofii gadhiisee gammadee jiraateen argine an kajaartii isaa hangafaa argite jaartii isaa hangafaa jireenya jedhee waliin eegale lukkuu waliin horsiise sani gadhiise tokko isaatuyyuu kan gammadee jiraateen argine kabajaan tante haadhuma ilmaan tanteeti sanii waliin tolti ulfinni kan kee haadhuma ilmaan tanteeti sanii waliin sii tola taama kaartooni eege kaayatteen kana laala kanatti wallahi kaartooniin faashinii wallahi amma dhufe kaartoonii kana eege kaayatte gurdii tokkotu jira ka jilba gadi likki jilbaati dhaabatu tokko gurdii san fidde asin loppe tol goote inni laale sargii waan biraatiif hin dhaqu laalu hudduma tana laaluudhaaf yookaan achirraa kam godhare kam sheetana qabdanii bara achirraa gaafa fallaan ka usuu arga achi isii hordofe hanga jaartii ofii tanaan adda bahutti ilma imala ka ofii kaasaa jechuudha gaafa kanaadha ofii ilmootiin adda bahe gaafa kaan maal godha isii fuudha galgala gisee galanii jedha way akkasii oolaare gisee irraa gadi baasu isiin kunoo kana muka kophaa ofii dhaabatu jechuudha kunoo kana hayi wanni gaafa dura argee hoo lubbutii jedhaan bar hin huqqadhe jettiin erga jaalala kan kee eegalee huqqadhee bar guyyaa lamaadanii tuqqattire guyyaa lamaadanii tokko sumuluu baarume erga jaalala kee eegalee huqqadhee bar gaafa duraan wal barannu kiiloomeetira goottaa lubbuu kee kiiloo wallaa 65 ture 70 ture wallahi achumaas dengatti matana kiiloo hagas bu'ee bar dabbaa kiyyan argine maka duraanii gaafa duraanii san obboleessa kiyya ka gaafa sargii amaanii yookaan gaafa sargii kadarii yookaan gaafa sargii abdalla kaartooniidhaan si sobde isiin jechuudha ka harma kaayatte hagas gaya kaawwanno kaatte hagas ga dubartii takka gaafa laaltanii fuutan anumatu dubartiidha anumatu boru heermuu hawwa dubartii takka gaafa laaltan hiyyoomattee sammuu is ilaali sammuu isiidha qarshii shanatitti kan ite tana hagam sii bara keessi nagaa qophiileen kan hundi keessan gadi hagam sii bara keessi qarshii takka itti kennite yalla hundi keessan doolchee takka itti kennite hagam sii bara keessi waan seefa waan sallaal dubartii biza shishoo godha hundi keessan hadha mana keessa dalaguu dadhabe biizaa fidii kottume fikir fayyaalessi kiyya kun jechuudha didduun kawaata kawaa'ee fikiriin benne hoo biizama baadhatee dhufa hadha ta'e hoo borullee bargarii baadhatee dhufa hoo iftaan illee bayyanati baadhatee dhufa gaafa kan gaafatu hundidde laal girgiddaa wali qabanii boksiidha
Salahaadha dhawu. Urgaatti dhuftee kasaariyaanu. Gaafa duraasan birrii biizaan bittu san shunkurtii kiiloo takka, dinnichaa kiiloo takka, timaatimii kiiloo takka, qaaraa kiiloo takka, qac. Buddeena mana keessa kaatee haa gootu eelee mana keessa biti. Ka'ii bira dhaabbadhu gargaarii haadha manaa tanteeti. Hin salphattu hin kuftu jiraadhu. Gizee manaa gadi baatu uffatatti san ofirraa achi sallu wanna darbiiti. Maashinni bishaanitti darbiiti. Uffata biraa uffadhu shittoo uffadhu hiriyoota tanteeti walii olii gal. Abbaa jaartii mataa bakka si dhoggite bire. Abbo namitti dadhabee wallaahi mataa na nyaatte. Waa akka wayiitti jirti si fakkaate. Silkiin qilil jennaan namitti dawwale. Maali qaallitti hiriyoota bira jira kaa. Qaallitti maal? Qaallitti naan jetta. Silkiin kan kee mugulaqa. Liiftii seenaa silkiin isaa mugulaqa ta'ee taanaan silaa yoo liiftii seenaa ni torgini nabata bala. Woy qaallitti naan jetta. Bada akkasii shakartichi. Bada kamiila lama kamiila sadii. Hin galtama daa'imni booyaara. Amma nan jiru ka'ii gara daa'imaa gal. Obsa waliin qaban. Silkiin mugulaqa taanaan karaas inni Faatima bira dhaqe. Silkiin isaa cufannaan inni Faatima bira dhaqe. Haala fadhee dhagaan keessaa bayu. Haaliifti seenee niitoorkiin cufu inni Faatima bira dhaqe. Faatima bira dhaquuf silkii cufate. Sagalee dhaltuu takka irraa dhaganna. Sagalee dhaltuu si bira dhagayeera. Mashaakila jechuudha. Wallaahi billaahi takkaa dhiira dubartitti hinaaftee. Bultee ijaarattee ilmoo hortee dagaagdeen hin agarrean warra addaan bahee malee. Takka dubartii dhiira hinaaftee bultii ijaarattee dagaaganii waliin horan fidaamee natti. Jirti naannoo keessanitti mana keessanitti hin jirtu warra addaan bahee malee jechuudha. Ganamaa galgala qamashaa kaameraan itti hanqate fakkaattee gisee abbaan manaa kee galan. Bofa jijjiirtee funyaan hiitessiteetiin. Walla maal taate arfaaseeti. Maali namitti jedhaan inillee galee. Namitti naan jetta. Akka alarraasan sitti ta'uu dhabdeeta alarraasan. Shiisha sirraa urgaa'e maashalla eenyu waliin aarsite. Mashaakila jechuudha. Kalaas bahee qilleensa haa fudhatu dhiisi. Yoo qonfore zayitiin ka isaati viitaaminiin ka isaati kaloos godhaa jiru. Gaafa inni ilaali jaartii namarra qabamee yookaan ammoo waa irra qabamee fireendi namarra qabamee gurri tokkichi biin ta'e. Ati maal goota si fakkaate oduu biraa dhiiftee sandalii kan kee harfattee hixaana kan kee irra buufattee alhamdulillah ulkaan basalaam tacammaqa ulkaan qiixoo wada alhamdulillah itti bakka nada kan kee raahaa jechuudha inni nula. Inno nama deebi'ee waa shaqal. Ramaate wallahi. Waa shaqal. Qiixa wada indiriisuma kaa. Egaa waa shaqalu. Nutu sabbii hin qabne. Nutu obsa hin qabne. Osoo nuti obsa qabaanne. Maal kan gadi golgol deemtu baate. Osoo nuti obsa qabaanne. Osoo nuti gorsa qabaanne. Osoo nuti dhugamaan rabbii kennatti deebinee ka rabbii kennatti manu taane. Kennatti deebinee ka rabbii kennatti manu taane. Tun rakkattuudha. Rabbiin illee ka rakkisunu, ofillee ka rakkisunu, jireenya keenya illee ka rakkisunu. Obsa hin qabnu jireenya keessatti. Abbaa manaa kennaaf obsa hin qabnu. Jireenya kennaaf obsa hin qabnu. Reefuma waa abaarra reefuma waa eebbifna. Bar abaarree illee turru yoomsa waa eebbifna. Arraba keenyarraa waan batu dhiirti keessattu iyyuu. Warri bultii keessa jirtan. Abbaan manaa kan kee afaa bareeda sirraa fedha. Afaan bareedni sun maal inni fuula kan keeti. Fuula kan kee. Yoo qabaattellee yoo hin qabaannellee. Inshaallah yoo buddeenni jiraate. Buddeena san yoo shaayiin jiraatte shaayii danfisiitti kenniiti wajji nyaadhaa taa'a. Garuu bakka sanitti shiroo ati gootee urgooftuu shiroo tana irra shiroo urgaa'ee kanarra fuula kan kee ifaa kana feeti dhiirri. Fuula kee bareeda. Fuula kan kee gaarii sirraa feeti. Gaafa inni alarraa aaree galee. Qopheettiin dhaabiin jala deebitee na'am jalumaa jalifadhu. Burcuqqoo dhiitee silaa yooma tokko maali ararraa
dhiiraan wallolee yookaan dhiiraan kabalamee ka'ee alarraa galee gisee mana galee jedha gala. Sibiraan agoomaan bahe jechuudha. Alaa kabalamee galee yookaan aarii alaa sanfasitti bahe galee inuma jal'isi. Wallaahi inuma jal'isi. Alarraa wayi galee abbaan wallolee galee ta'a, obboleessaan wallolee galee ta'a yookaan waatu jalaa fabadee galee ta'a. Galee sa'aatii san karaa irra jirtaa si baafatee miti. Jal'isi. Obsiifi. Suuta jedhiiti rahaa godhiifi. Taayimii kenniifi gaafadhu. Wallaahi onnee dhiiraa kallattii salphaadhaan seentan. Kallattii salphaadhaan. Karaa salphaadhaan karaa bareedaadhaan onnee dhiiraa seentan. Gaafa kichi jettee afoo isaa teette. Inuma waarraan argattu. Gaafa gichi jettee akkanatti afoo isaa teettee wallaahi inuma waarraan argattan dhiirarra naama naafan. Gaafa kam gaafni waarraa argattu osoo argitu akka inni balleesse gaafa jalaa deebite. Osoo akka inni balleesse argitu jalaa deebi'u. Isaaf laa amma dubartoonni takka dhiifamallee naa godhaati isin caalallee beekeef osoo hin taane bakka qaamuma saalaa ka isaan addaa qabaanneedhaaf ka heerumnutu jira. Bultii saniif haadha ta'uu qabda ati. Obsituu ta'uu qabda. Gorsituu ta'uu qabda. Mana kan keetiif haadha manaa jedhamtaa bar haadha manaa. Haadha manaa ebeluu. Argite? Ijoollee gaafa dhalte haadha meeti ijoollee kan ta'e akka malatti yoo argan haati ta'e meetiidhanii gaafata. Isa yoo akka malatti arganiitiin jedhanii bar haadhaan hin laalanii. Ay mala jaartiin qabu jaartiin mana keessatti maal taate? Argitanii? Laaluu. Argitanii? Hiriyyaa teessan geelee ollaa keessanii gaafa isiin adii uffattee. Ati guyyaa isaa dheengaddaa san irraan baane rabbii jedheeti sila rabbumatu sii godhe kottumee dheengadda bar dirribii bitee galeetiin jedhee kiyyeessuun bare yookaan inni sakkaree bitee galee yookaan hatee bitee galee yookaan kijibee bitee galee yookaan hamatee bitee galee yookaan dhaltuu irraa fuudhee galee argitee ati isii hadda adii uffatte jettee fooxaa hadda qabdu kan ofirraa baaftee ibidda keettee isallee ibidda keettee jireenya keellee ibidda keettee gaaf kan dhala baatee teetta. Isi yookaan gaafa torbee sadaffaadhaa gaabii isaan irraa fudhachuudhaaf gara harkisaaraan kadhan rabbiin itti si fida. Diraamaa tokko ilaalee diraamaan sun diraamaa maaliiti? Televezyiinii hatee haadha manaatii galeeni. Kiyya mani televezyiinii qabaa bar. Mana namaa seenee fuudhee. Mana namaa seenee televezyiinii fuudhee galeen. Gaafa maal godhan televezyiinii akka inni hate qaban. Isa karaa irra harkisaaranii geelee ofiitii waliin gorsaatiin asii kaatee dhatte yoo kaatee dhattu maali yoo abbaa manaa isii kana durriyyeen qabdee garana butti maali televezyiinii haate. Wallaa bar. Rakkoo dheetu. Kanuma waan ta'eefi kallattima hundattuu jireenyi kan ka'e soofaa mana namaa irra. Gogaa horiidhaa kan mana kan keetiiti caala. Isinitti hin buu shamarran. Ani isinumatti ni malila isinumatti ni malila. Akka nama isin dura waggaa 16 buletti isinumatti ni malila. Nama naata. Soofaa mana namaa irra gogaa mana kan keetii argitee gogaa horii kan mana kan keetii sii wayya. Kan mana keetii. Jarmaa jedhifachuu abbaa manaa kan keetis. Dhiirris. Gaafa ala baate jaartii dandee tana hamma dandeetteen fuuluma bareedaan itti ol deebi'uu hawwi. Gizee biraa baates dhungadhu bayi hin duutu. Gizee galtes dhungadhu bayi. Isiin bareechiftuu siree tan teeti tan gizee siree irratti wal argitaniitiin jette san adunyaan isii malee hin jirre. Barta gizee siree irratti wal argee itti seenee ciisu adunyaa isii malee hin jirre san. Wanni feete namni tokkichi isii hin geenneef san isiin isii masani. Wannummaan ati fuula kan kee koboota girgiddaa irraa kaasan fakkaate jedha galtuuf tokko hin jiru. Aarte alatti aarte taa'i mana kan kee jala osoo bara mana kan keetii wal hin bahin sheetan asirra jiru toobadhuuti suuta jedhiiti. Suuta jedhi raahaa godhiiti ol gali gala jaartii tanteeti. Gala asii ijoollee ilmaan haadha akkasii isii shizamba zambiin isii maali? Ala aartee dhufte qumaarii irratti
Alaa aartee dhufte birrii nyaatamte. Alaa aartee dhufte moobaayiliin kiisii fudhatame. Alaa aartee dhufte yookaan maatiidhaan namaa wal dhabde isii irratti buufachuu maa barbaachise? Haadha manaa tanteeti. Namni yeroo isaa irraa tanyaayyuu kabajaa godhee jiraata. Isiin haadha manaa keeti. Bohaarsituu jiruu keeti. Qabbaneessituu. Migitee tayyoo beelofteetiin jette qalbii tantee si jiiftu. Tayyoo aarteetiin jette qalbii tantee si jiiftu. Yeroo isiin mana keessa jiraatte manni ifeesi haadha manaa tantee jechuudha. Xurii kan kee qaama keessaati. Meema fakkeenyaaf amaan haadha ofii waliin mulqatee qaama qullaa ciisaa hin ciisu. Jaartii ofii waliin garuu mulqatee qaama qullaa ciisa. Isiin isiisanii jechuudha. Bar garagaraa miti bar namni tokko gaafa dhiirti tokko gaafa aarte haadha manaa ofii tana kan akka harreetti dhiitu jira jechuudha. Ta'uu hin qabu. Amma Aariin sirriidha waan hedduu si gooti. Wallahi aarii waa hedduu si gooti. Waa hedduu si jechisiifti. Garuu aarima keessa iyyuu osoo jirtaniiyyuu osuma lola keessa jirtaniiyyuu jecha guyyaa taruuf jettanii taayimii tartuuf jettanii jecha haadha manaa tantee tana garaa isiisitti hadheessu. Garaa isiisitti hammeessu. Ilmoon yeroo ammaallee bari yeroo tokko haadhaan osoo ati waa jetteeti gurra fudhatti. Aayibboon bar aayyoodhaan akkas jedhe jetti manaa baatee jechuudha. Ilmoo tantee irratti haadha manaa tanteeti waan jedhin. Amma tokko ilmoo akkanuma kaayee siree addaatuun qabu haadha manaa ofiillee achumatti taaptaap godha. Gizeetumullee ilmoo birrattuma. Wallahi. Ilmoon ganama gabbaatee dhaga'amu watti harkii aayyoon aabboo akkas godhe. Wallahi dhugaan isiniin jedhaan dhugama jirtu isiniin himaani. Gidanii kanaaf ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee akka argitetti ittiin bu'in. Ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee akka argite waan jedhiniin. Ilmoo tantee biratti haadha manaa tantee qusadhu. Ilmoo biratti loltaani, ilmoo bira waan barbaadde jettee arrabsita, ilmoo bira waan barbaadde. Wallahi dhiyoo tana anumatti jechuudha ijoollee wayii mucatti daa'ima waggaa akkas naannoo waggaa lamaa wayiiti daa'imattiidha. Adda abbaadhaa fi haati waltuman. Moota lamuu karaa irra dukkaanatti arge. Adaadaanaan jette haan jedheen. Daadii maamii bar argite akka abba afaatii wal godhansan jechuudha. Ilmoon tante bararraaqaa guddatti haala badaasii fi ilmoo haadha tante irra baraa jechuudha. Ilmoo nyaachisuu bichaa miti obaasuu bichaa miti. waan jettu laala rafaatee koomentii eessa finnaree ijoolleen hin raftu. Eessa finnalee ijoolleen hin raftu. No bari ijoollee maali beektaa? Namni tokko amma dhiironni kennu tokko dhiifama naa godhaati. Afur fuudhuun yaaddan malee takkittiin fuutanuu karooratti bulfattan hin qabdan. Afur fuudhuun yaada baruu fi beeki. Shari'aan afurii jedha. Afur sanoo isteeppii akkamii keessa fuudhan waan jedhu hin yaadu. Afur fuudhuu sirriidha fuudhi yoo dandeettee hin jette kan itti fuutu qabeenyi keeti. Let's go no problem. Fuudhi haga dandeettee hin jette haga jilbi kan kee kun paawuriin jilba kan keetii si keessaa dhumeeti hanga akkanatti mataan akkana gassa gaddutti jechuudha. Akkana ol jettee dubartii ilaaluu irra akkana hanga gassa gaddutti fuudhi rakkoon qabu deemi. Garuu taa fuudhee sun ijoolleen sun akkamitti jiraataarti. Ilmoon tante siree jaartii tanteetiin alaa qabdi. Kifilii jaartii tanteetiin alaa qabdi. Ilmoon ammaa bargaafa waggaa lama geette waa hunda fixxe. Waa hunda fixxee bara. Alarraa galtee ilmoo gabbaasee barri itti cufee haadha manaa ofii waliin. Sireen biraan jiru tokko kifiliin biraan jiru kaa. Rakkoo jechuudha. Achumatti yookaan ilmoodha afaan hin beektu waggaa lama jedha. Jaartii ofii achumatti taaptaap godhata. Ilmoon isaa gaafa kan gabbaheetiin waan barbaade dalagaa jechuudha. Hanqisa waan hin taane barata daa'imni isaa sun. Hanqisa waan hin taane fuudhaa jechuudha. Ilmoo tantee dhaluu bichaa osoo hin taane ati dubaraa yaaduu qabda. Ilmoo tiyya maal godhuu qaba. Gaafa waggaa lama ta'ee waa lallaaluu eegate ilmoo ka guddisu haadhuma beektaa rafaatee laala abbaan biran taa'u ilmoo ka guddisu sila yaa haadhatu guddise bara nama dubartootaan jedhaa jira bara dhiirrisi afur fuudhoo osoo hin taane dubartii afur fuudhoo irratti kilaasii afur ijaarutu irra gaariidha. Fakkeenyaaf amma kilaasii afur gaafa ijaar kifilii mana balbala afurii gaafa ijaarteet hin jette
irraa argatta. Yoon qabne hoo akkam godha? Haya ati kamana balbala afurii waan ijaartuun nabde dubartii afur fuute maal irraa argatta mee nahi. Gara dabarsa Takka si kasaftee mataa kan keessa lukkuuti takka naga si gara galchisiiftee si hiisifti. Argitee? Beri tan teellachuuyyuu kophaa yaadee kophaa galti. Takka ammoo qabeenya addaan qoodamtanii qabeenya qooddee fi taawwaan horattuun hin qabdu. Inuma bar akkanumaan afur fuudhuuf haafooftan malee gammachuu hin qabdan. Takka waliinuu hagamtu gammadee bulaa jira. Nama muraasa jechuudha takka waliinuu gammadee bulaa yoo dhugaa dubban. Ofii obsitanii gadhiftan malee. Tani kataanii waliin gaafa ta'an fuutanii jettan ilmoo dhalchitan gaafa ta'an fuutan damma dhalchitan damma baastanii isin. Wallahi. Mee damma baaftanii jira albuuda hin jirre kana baaftanii isin albuuda waan isin baasuudhaaf afur fuutan bara ati takka qabdu sanii waliin jettee akka fakkeenya ebelu fakkeenya miidiyaa irraa osoo hin taane laayikiif sheerii isii ittiin argatte osoo hin taane laayikiif sheerii jireenya mana kan keetii gola kan kee keessa saaloonii kan kee nama hedduutu arga kilaasii kan kee kan bultiidha kan ofii kan keetii argitu san hagam tolfatteertaati kan jaartitan teetii wal irra ciiftu. Ada saloni kan ke sofa qaba televizyiinii qaba namni hiriyaa kan ke seene woo maashaallah kifili kan ke garuu yoo seenanii ittiin jedhani daqiiqaa takkaaf dhaabbachuu hin danda'u maal fayyada namni jireenya ka balbala yala osoo hin taane ka booroo keessaa tolfattee gaafa jette fuudhii afur deemi rakkoon qabu garuu usuu siree akkaayyuu hin qabne ka sireen isaa tun gizeen jaartii irra waliin irra baqii akkas ta'anii siree tan deeti sooressa hima siree akkaayyuu hin qabu mana keessaa sireetu sooressa hima. Wallahi waan isaan dalagan siree isaaniiti him siree akka mana keessaan qabu jaartii afur fuudhuudhaafi ija dhiiba akkana gara maa sanuma takkatti illee akka xiin godhuure seeraan gadi wannadee maa rakkoo siree basaan illee takkatti butan seeraan ija wallahi Tooppika biriin hojii dandeenyu bakka hingaa kalaas gorsi baay'atee fi goolotti fe'anii. Si keessa yaa'een sutu bara. Yaa waadee. Amma mee nama tokko chaluufi daatii geemii taphanna. Laa kanaaf shamarranis dhiirris akkasumatti ilaalaa. Akka cawraa.